Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Obboleeyyan Islaamaa qaqqaalii taatan hundi keessaniyyuu, nageenyi Rabbii, rahmanni Rabbii bakka jirtan maratti isinirra haa jiraatu. Guyyaa har'aa wantan qabadhee isiniif dhufe waa'ee Qur'aanaati. Qur'aanni ji'a ulfaataa kana keessa buufame, ji'a Ramadaanaa kana keessa buufame. Qur'aanni jechuun kan ilma namaa haqatti waamu, daandii qajeelaatti, daandii sirriitti ilma namaa ka waamu. Qur'aana jechuun ka waan dharaa fi waan dhugaa addaan baasu. Qur'aana jechuun ilma namaatiif gorsa. Qur'aana jechuun ilma namaatiif fayyaadha. Qur'aana jechuun guutuu addunyaatiif kan buufame. Qur'aanni buufame kun, Qur'aanni kabajaa qabu kun ji'a ulfaataa kana keessa buufame jechuudha. Ji'a ulfaataa kana keessa samaa'ii duniyaarraa karaa Jibriiliitiin ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam irratti buufame. Kanaaf yaa obboleeyyan, namni Qur'aana kana qara'e, namni Qur'aana kana qara'ee itti hojjete, lafzii isaa qara'e, hukmii isaadhaa barate, waa dhugaatti milkaa'e. Rabbiin keenya maal nuun jedha? Inna alladhiina yatluuna kitaaba Allah wa aqaamu الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Jareewwan Qur'aana Rabbii kana qara'an jedha Rabbiin. Inna alladhiina yatluuna kitaaba Allah, tilaawaa jechuun lafziilee qara'anii, hukmiyatan wa lafziyatan jechuudha. Waan Rabbiin dubbate dhugoomsanii, waan Rabbiin itti ajaje jala deemanii, waan Rabbiin irraa dhorkamaa jedhe hundarraa dhorkamuudhaan warri Qur'aana kana akkanattiin taxbiiqa godhan, hojii irra oolchan, ammallee salaata Rabbiin isaan ajaje itti hojjetanii salaachuun, waan Rabbiin kennadhaa isaaniin jedhe qabeenya isaanirraa kennachuun, ganamaaf galgala dhoksanii mul'isanii warri kennitan, dhugaadhaan jirri kun kisaaraa daldala hin kisaaraa hin qabne ittiin milkaa'anii jiru jedhe Rabbiin keenya. Obboleeyyan Islaamaa, Qur'aanni kun ilma namaatiif gorsaadha. Qur'aanni kun ilma namaatiif fayyaadha, dawaadha jechuudha yaa obboleeyyan. Qad jaa'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un limaa fi suduur wa hudan wa rahmatun lilmu'miniin. Yaa ilma namaadha, dhugaadhaan gorsaan isiniif dhufee jira. Dhugaadhaan fayyinni isiniif dhufee jira. Qur'aana kana keessa gorsatu jira. Ilma namaadhaa gorsa Qur'aanni. Khayriitti nama ajajuudhaan, hamtuurraa nama dhorkuudhaan gorsa. Ilma namaa dhukkubsataa ta'e qalbii isaadhaan marada shahwaarraa, marada adda addaarraa, marada shubahaa warra qabu, dhukkuba shahwaa warra qabu, dhukkuba ammallee shubahaa warra qabu, dhukkuba ammallee dhukkuba jasadaa, dhukkuba badanaa nama qabu hundaaf Qur'aanni kun fayyaadha yaa obboleeyyan Islaamaadha. Ammallee Qur'aanni kun qajeelaa, qajeelchaadha. Daandii qajeelchaa, daandii gara haqaatti nama qajeelchu, daandii gara jannataatti nama qajeelchu Qur'aanni. Ammallee Qur'aana keessa rahmatatu jira. Qur'aana keessa rahmatatu jira, mararfannaatu jira. Rabbiin, ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Majtamaa qawmun fi beytin min buyuutillaah. Hadiisi kun hadiisa sahiha ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam dubbatan keessatti, ummatni tokko yookaan tuutni tokko manawwan Rabbii keessatti walitti hin qabamne jedhan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Yatluuna kitaaba Allah, haala Qur'aana Rabbii qara'aniin, haala ammallee wayatadaarasuuna fiimaa baynahum, haala walii isaaniitiin immoo wal barsiisaniin, illaa nazalat alayhim sakiina, sakiinaan ergaataan isaan irratti buufamtu malee jedhan, waxaffatuhum almalaa'ikatu, malaa'ikaan isaanin marsitu malee, wagashiyatuhum arrahma, rahmanni Rabbiidha isaan haguugdu malee, وذكرهم الله في من عنده، warra isa bira jirutti, Rabbii bira, Rabbiin bira garboota jijjiru biratti, bira jiran biratti Rabbiin isaan yaadatu malee hin nafu jedhan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Nama Qur'aana qara'u, nama Qur'aanaa waliin jiru, nama Qur'aana barsiisutu kunoo ajrii kana hunda argata jedhan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Obboleeyyan, anillee isinillee warra irraa milkaa'u Rabbiin haa taasisu. Ergamaan hadiisa biraatiin ammallee alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Hadiisa Umaamata Albaalii keessatti, iqra'u alqur'aan, Qur'aana qara'aa jedhan. Gara Qur'aanaa deebi'aa, waan Qur'aanni jedhu ilaalaa, waan Qur'aanni itti ajaju jala deemaa, waan Qur'aanni irraa dhorku irraa dhorkamaa, lafzii isaatiin Rabbiin abbadaa. Fa innahu ya'tii yawma alqiyaamati shafii'an li ashaabihi. Guyyaa qiyaamaadhaa jaarsa ta'ee dhufa, maanguddoo ta'ee dhufa nama isa qara'e hundaafuu. Subhaanallah, Allahu akbar, Allahu akbar! Yaa bareedina namicha isa Qur'aana kana qara'e! Yaa gammachuu nama Qur'aana kanatti galagalee! Yaa gammachuu nama Qur'aana kana. Tana waan inni itti ajaje jala deeme, waan inni irraa dhorkaa jedhe, dhorkamaa jedhe irraa dhorkame, gammachuun isaadha waa hagana jedhame waan dhumu miti. Yaa obboleeyyan Islaamaadha, gara Qur'aanaa kanatti hadeebinu. Yoo collee taatellee, yoo Qur'aana kana qara'uu kan dandeessu ta'ellee, Qur'aana kanatti deebii qara'e. Yoo kan sitti ulfaatu ta'ellee, Qur'aanni kun ilaali, qara'i, thawaabatti argatta. Anaa miti, ergamaa Rabbiitu alayhi salaatu wassalaam maal jedhe hadiisa Aishaa keessatti? الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة جلنا الجماعة ربي عليه الصلاة والسلام. Namtichi Qur'aana qara'u keessatti colleeti jedhan malaa'ikoota kabajamtoo taate, ambaasaaddara malaa'ikaa ambaasaaddarootaa waliin kan inni jiraatu jedhan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kan inni hoggaa qara'u kan isa marsu, kan isaa waliin jiru as-safaratul kiraam. Safaraa jechuun ambaasaaddara jechuudha. Ambaasaaddarri addunyaa kana keessatti biyyi tokko bakka bu'uudhaan biyya sanaaf biyya sana gidduu alaaqaa jiru yookaan relation jiru, wal quunnamtii jiru maal godha? Ni tolcha jechuudha. Akkasuma malaa'ikoonni isaa waliin jiran kun illee safaraa kan ta'an, salaaha isaatiif kan buufaman, toliinsa isaatiif warra buufamantu isa waliin jira jechuudha. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam ammallee maal jedhan? والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. Ammallee ka qara'u jedhan utuu sitti ulfaatu, otuu isa arrabni isaa isatti ulfaattu, arrabni isaa isaaf jechuu dadhabuu, namtichi Quraana kana qara'u ammallee ajrii lamatu isaaf jira jedhan. Ajriin sun lamaan maal? أحدهما على التلاوة, qara'uudhuma isaatiin. Namtichi qara'u kun tilaawaadhuma isaatiin, qara'uudhuma isaa kanaan ajrii argata. Inni lammaffaa immoo sababaa isa rakkiseef, sababaa isatti dhiphateef, sababaa isatti ulfaateef ajrii argataa jedhan ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ajrii inni argatu kun maal innaan? من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها jedhan ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Harfii tokko namni Qur'aana Rabbii qara'e, harfii takka namtichi Qur'aana Rabbii irraa qara'e, hasanaa qabaa, hasanaa argata. Waan qara'e sana, harfitti qara'e sanaaf hasanaa argata. Hasanaan sun immoo 10n jechuudha. Ergamaan Rabbi alayhi salatu wasallam لا أقول ألف لام ميم حرف jedhan. Alif laam miim jechi jedhan kun harfii tokko jedhee hin lakkaa'u jedhan ergamaan. ولكن jedhan ألف حرف ولام حرف وميم حرف jedhan ergamaan Rabbi alayhi salatu wasallam. Haa ta'u malee jedhan adda addatti alif illee harfiidha, laamiin illee harfiidha, miimiin illee harfiidha jedhee yaada jedhan ergamaan Rabbi alayhi salatu wasallam. Hadiisi kun hadiisa sahiha, hadiisa Abdullah ibni Mas'uud nuuf odeessan jechuudha. Yaa obboleeyyan Islaamaa, kanaaf fadiilaan Qur'aanaadha asitti waan dhaabbatu miti. Hadiisa biraatiin ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam hadiisa Usmaan ibn Affaan keessatti maal jedhan? خيركم من تعلم القرآن وعلمه. الله أكبر. حديث صحيح keessatti ammallee maal jedhan? أخرجه البخاري ومسلم. Namtichi caalaa namaa jechuun nama Qur'aana beeka jedhan. Caalaa namaa jechuun yeroo ammaa ilma namaa biratti criteria adda addaatiin caalaa namaati argama ilma namaa kana biratti. Laakiin Rabbii keenya biratti caalaa namaa jechuun nama Qur'aana beeke, Qur'aana beeke ammallee ka beeksise jedhan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Yaa gammachuu namticha Qur'aana beeke beeksise, yaa gammachuu namticha Qur'aana beeke beeksise. Atiin kun namni Qur'aana qara'e akka namni qara'ullee beeksise, atiin kun caalaa ilma namaati jechuudha. Maaltu nurraa eegama gaafa Qur'aana qaraanu? إخلاص النية لله. Niyyaa keenya Rabbiif qulqulleessuudha qabna jechuudha. Niyyaa keenya Rabbiif qulqulleessuun waan Rabbiin itti nu ajaje. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Hin ajajamne jedhe Rabbiin anaa qulqulleessaniif jecha malee, waan gaafa na gabbaran anaa qulqulleessaniidhaaf malee waan biraa irratti hin ajajamne jedhe. فاعبد الله مخلصا له الدين. Gaafa Rabbii kee gabbartu Rabbii kee haala qulqulleessaa taateen Rabbii kee gabbare. Ammallee namni Qur'aana qara'u maaltu sirraa barbaachisa jennaan, gara qiblaatti galagalee xahaaraadhaan Qur'aana qara'uu qaba jechuudha. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. Qur'aana kana jechuun Qur'aana Rabbiin lawhal mahfuuz irratti kanaan dura sajjalee jiru, galmeessee jiru jechuudha. لا يمسه إلا المطهرون. Nama qulqullaa ta'e malee Qur'aana kana tuquun isaa hin barbaachisu jechuudha. Ammallee Qur'aan adaba Qur'aanaa irraa wanti nurraa eegamu, yaa obboleeyyan Islaamaadha. Qur'aana kana hoggaa qaraanu sagalee ofii tolfannee qara'uun nurraa barbaachisaadha. Ergamaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam, man lam yataghanna bilqur'aan falaysa minna. Namni qur'aana qara'u, namni qur'aana osoo hin bareechifatiin qara'e nurraa miti jedhan ergamaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Haga dandeenyuun tadabbura goone qur'aana kana. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Maal ta'an sila jirri kun qur'aana isaanii kana, qur'aana isaaniitti buufame kana tadabburan godhanii hin xiinxalanii nu jedhachaa jira Rabbiin. Allahu akbar. Yaa obboleeyyan, gaafa qaraanu xiinxaluu waliin sagalee keenya tolfannee qara'uudha qabna. Fadiilaan qur'aanaadha waan asirratti dhaabbatu miti obboleeyyan. Insha Allah darsii biraatti haga walitti deebinu asirratti isiniif dhaaba. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.